rakkoo Harargee keessa jirru kan nu dubbannu olitti yoo baruu barbaaddanii viidiyoo tiyyaa miti viidiyoo nama kanaa haga dhumaa dhaggeeffadhaa warra marii hawaasaa keessa tokko inni. Ajandaa dhiyoo sana magaalaa Dirree Dhawaa wal qabatee miidiyaa irra deemu irratti furmaata waaraa barbaaduuf rakkoon bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa qofa osoo hin taane godina Harargee Bahaa fi Lixaa Baha Oromiyaa rakkoo wal xaxaa wal fakkaataan kan jiru ta'uu hubannee asirratti guyyaa lamaaf walgahii goonee turre. Walgahii gara keessatti guyyaa lama goone irraa waan walgahii keessatti hame akkaan himuuf gara miidiyaa kan isin dhufeen jira. Obsaan na dhageeffadha. Keessattuu Harargoonni Bahaa fi Lixaa wanni kun akka malee isin fayyada. Namaan isin qixxeessa, nama isin fakkeessa waan ta'eef obsaa fi kabajaan dhageeffadha. Wanta haasofnu kana hojiirras oolcha. Rakkoon Baha Oromiyaa Harargee Bahaa fi Lixaa rakkoo magaalaa Dirree Dhawaa qofa osoo hin taane kan Harar san caala. Rakkoon magaalaa Harar. Dhimma daangaa Cinaaqsanirraa kaasee hanga Qumbii Bordoddeetti wal fakkaataan jira, saamichi lafaas jira. Garuu eega bara jijjiiramaati hoo akkamitti furamuu dadhabe? Itti fufe. Kadur caalaa hammaataa dhufe. Akkasi. Inni biraan magaalonni Oromiyaa hundi haa xiqqaatu haa guddatu bifa koriidariitiin yoo ta'e mootummaarraa jijjiirama hamma tokko argachaa jira. Godinni Bahaa fi Lixaa koriidarii gaarii dhiisii ispaaltii tokkicha Finfinneerraa ka'ee Harar dhufu. Mootummaan 3-4 ol dabran irraa ka'ee sirreeffachuu dadhabe. Gariin isaa mootummaa komata. Gariin isaa fageenya Finfinneerraa qabu jira. Wama jiru wallaalee use. Inni biraan Itoophiyaa keessatti bakka gaggaarii oolmaa dargaggoota dalagaman irra dabree akka Wancii, Inxooxxoo, Maalii wantoonni hedduun dalagaman jiru. Paarkii Gaarren Baalee gara uummata kibbaa birallee ga'ee jiru wanni sun. Hawaash irratti Hawaash paarkii wanni akkanaa kun lafa Itoophiyaa keessaa seena qabeettii ittiin bareedduu jedhamtu haroo Harmaayaa, Hara Carcar, Haroo Carcar irratti wanni kun tokkichi isaan godhame wanni waan sanii hojii wal fakkaatu. Rakkoon kanaa hoo maali? Akka fakkeenyaatti tuula wanni akkanaa. Inni magaalaa Dirree Dhawaa ammoo adda dafe. Adda ta'e jechuudha. Rakkoo kanaaf kan sababa ta'e bulchitoota godina Harargee Bahaa fi Lixaati. Bulchitoonni godina Harargee Bahaa fi Lixaa akkuma beekamu wanni adda Oromiyaa hundarraa isaan taasisu kaabinoota irraa kaasee caasaaleen hooggantoota hundi shamarraniin kan guutamedha. Hawwaniin kan buludha. Godinni Oromiyaa 11 keessaa godinni 2 dhalaan bula. Godinni Harargee Bahaa, godinni Harargee Lixaa, bulchituun godinaa hawwan keenya obboleeyyiin keenya kan dhalaati. Dhalaan biyya bulchuu ni dandeessi waan jaamu qofa osoo hin taane jibba dhalaarraa qabda osoo hin taane niin jaaladha niin kabaja. Garuu jijjiiramni hamuu harka isaanii keessatti hin dhufe. Harargeen akka federaalaatti akka Oromiyaatti hooggantoota 22 ciccimoo qaba. 22 shamarranii. Dhiiratu aangoo dadhabe moo Harargee kanatu waa bulchuun beeyni moo hoogganuun beeyni hoo maali? Okay. Shamarri Harargee jabduudha yoo taate cimtuudha yoo taate godinni Harargee Bahaa nagaan arganne Lixaa nagaan arganne dhimma daangaatii hojii ol qabatee faayidaa tokkos hin arganne. Manneen hawaasaa sababa koriidariin diigaman koriidariin bakka hin buune wanni takka hin taane. Ispaaltii gaara mul'ataa irraa kaasee kan Carcar keessa bahaa ture Galamsoo Baddeessaa Coroo kan qunnamsiisu wanta kan asiin ispaaltii achiin korokonchii asiin ispaaltii wanni xumurameen jiru. Okay, akkami fudhatta? Godinoonni akka Baalee, Jimmaa, Arsii fi gara Wallaggaatti xiqqoo rakkoon nageenyaa haa jiraatu malee waa hedduu jijjiirama kanarratti argatanii jiran. Parsantaa 50 hamma tokko nu caalanii jiran. Yeroo takka waan si ajaa'ibu oliyyanni Baalirraa dhufu inni Jimmarraa dhufu akka dhufeen biiroo muummichaas haa ta'u Oromiyaas haa ta'u gahee furmaata waaraa argataa jira. Inni Harargee hoo tarii waraqaa nuti barreessinii Harargee irraa ol argine kana shiita jalatti jiidhee darbame nuun ja'a. Egaa
laftis fagoodhaa ho'aa wajji wal qabatee waraqaa barreessinee isin kennine kana haawwan keenya rakkoo hawaasaa Harargee kana moo shiita jala kaayyattaniiti ichitti jijjiitee waraqaan kun akka achiin kannamne isin harkaa taate. Isin kabanya, isin jaalanna. Fakkeenya yoo fudhatte hooggantoonni olaanoon godina Harargee bahaa waggaa 2 dura gaafa kuppaaniyaa Chaayinaa mallatteessan shamarran 2 dhaqanii turan. Gara Somaaliirraa gara dhiirota baay'een dhufanii turan. Maaliif ta'e? Bakka akkasiin dhaabachuun maaliif ta'e? Waa baay'ee haasa'uun namatti ulfaata. Xiqqoomee if dhagayaa. Haawwan keenya kabajamuuf jaalatamu isinillee jaalala aangoo qabdanillee isinii waggaa 8 isinii kenninee jira waan feetanillee gootanii amma xiqqoo lash ja'aati dargaggeessa barate hojjetee hojjechiisuu danda'u magaalota Oromiyaa bahaa hunda irratti godina lameen irratti barbaannaa isinii fi abbaan gadaa keenya tokko yeroodhaaf dalaguu hin dandeenye nu isin kabajnaa isin jaalannaa lash nurraa ja'a.